akkam jirtu nagaa keessanii hundi keessanarra viidiyoo kan biraadhaan isin biratti uumameera like akkan isin bukkeetti deebi'u kan na godhe sirba suuraa taakaleetiif dinqisaa dabaleeti so nan dubbadha maal abbaasaa sirba jedhu irratti react kan goonu ta'a like lyrics isaa flow isaa editing isaanii everything in sirba kana maal akka ta'e ilaalee dhuma irratti kudhan keessaa sirba kana rate kan kenninu ta'a hundi keessanii yoo dhumaatti na wajjiniin tura like namooti video kana faraataa ta'an subscribe godhaa like godhaa comment jalatti sirba afaan oromoo amma yoona jaallattan comment jalatti na barreessaa gara videotti Vision Entertainment kan produce godhe like sirba hold on Kisa sen nandu pada malabasa like sirba kun sirba kuma lama freedom yookiin kuma lama fudha lama sirba beedha like sirba kana utun kutaa kudha lama jiru ittiin maraatamaa ture sirba kanaanii sirbi kun baay'ee sirba ajaa'ibaati dhugaa dubbachuu fi like waggaa 4 irraa sirba beedha like waggaa 4 booddeen immoo amma irra teenyee akka waggaa 4 irraatti sirba kana kan inni react goonu ta'a so hundi keenya gara video kanaatti sun subscribe goonu like goonu comment jalatti like comment jalatti sirba afaan oromoo sirba jaallatan kamiin iyyuu barreessuun dirqamadha so let's go Kisa sen nandu pada malabasa hamma yomi tanasasa mafangu batanambasa nangkapane sakubasa kangkono mugidirani malan boda jaranani undum tunat himala garasif garanani sura iddoo kanatti dudduuba dinqisaa dabaleeti laayitiin jiru aktiingii isaanii kalarii isaan fayyadaman albamii isaa booree dhageeffaneera gara fuulduraatti react kan itti goonu ta'a Bedalon himata yo are gererani ziyada sa ibsata gerere anis yadan kabayoni mate mare hip hopin tabada jecha naketare suranan jedani warna himbarre yeah kuno sokanan jiru akabida safa naguba garanko ume maromanko nikol fa il canto so ben kol fa malena mudame mango Dokade tambo mulli fadde seka ni dabar TJN hose para meka lammi yo hirat fa mukesi kona beka like sirba kana irratti flows baay'ee bareeda lighting isaan dirra deebis baay'ee bareeda walaloo fi daloo saamo tokkoffaadha damn kana bakka sirbi Yo makake kasen nenirkin fadani obsesi hordofa kosibira yani Ikisa kan bubatu si kan bubau ana kan korresa kana kan kamat anyways dinqisaa dabala sirba isaatiin hin beekna wiilaloo fi daloon isaa qabsoo stuudiyoon immoo viidiyoo sirbootni kanaan dura hojjete hundi keenya hin beekna sirba maraataadhaan beekamaadha sirba isaa nama kollaabii ta'anii baasan immoo sirba maraataadha bakka like sirba rakkoo uummati keessa jiru baasanii mul'isuuf karaa hip hop karaa isaan fayyadaman bifa isaan fayyadaman like video editing isaanii walloo isaanii edaloon isaanii flow isaanii baay'ee maraataadha gara video chatta deebinu sana abdiin kutatina jabaata jarana kapsoon dabarsa dubbii barakana like baay'ee shutii maraataa like mana hidhaa keessatti like jeelii keessatti mana hidhaa keessatti sirbamee fakkaata miira isaaniitti dhaga'amaa jirudha fuula isaanii reaaktii isaanii aktiingii isaanii gaafa laallu sirba kanaaf walaloo isaaniitiif fayyadaluun isaanii laayitingii isaanii akka nama luukaa deema barreeraa
sirba ajaa'ibaati. Onnu mugidirani malan goda jaranani hundumtuna himala garasiif garanani sura jedha namni aare inni otuu qabu akka tasaadaare namni yeroo mara olla sagargaare nan dhabe yoo jedhani kennuufi hamaare. Naasa'u like haasaa sanittiin baay'isu akkan baay'ee haasa'u na gochaa jira sababiin haasaa jaalladhuuf ta'een beeku garuu like yeroo jalaa gubatu qabeenyi ni hoore kunni maal jedhamaa yakamiti moore eenyummaa isaaniif qofa ari'atamaanii like iddoo kanatti ani oromummaaf jedhina jedhamaanii afaan kuteen jedha oromoodha ani kuni yakka taanaan ana yakkamaanii obboleessa kiyya obboleetti kiyya ani maal si ta'u bitaana tingale alagaan si na'u sitti mala malee si ilaalee darba achi garagalee ishiin biraan siin taatu ishiin firaa siin naatu yoom kagum ishiin firaa siin naatu yoom dhiphumaa qabdu jedhu utuu dhiphumaa jedhane dhuguma qabaanne gaddaa fi gammachuu wajjiniin hirmaanne. yaa viidiyoo kana subscribe gochuun dagatinaa viidiyoo kana like gochuun dagatinaa comment jalatti viidiyoo clipii afaan oromoo jaallatan kamiin barreessuun dagatinaa asirratti sabaa fi sablammi waliin akkamiin jiraanne dhiphoon abbaa qabde fudhinar meloodii surraataa akkalee